Jirra jirtu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftoota amantii musliimaa, hordoftoonni amantii kiristaanaa, shamaa harka fuune. Jirra jirtu, jaalatamtoota, kabajamtoota hordoftoota Zaaraa Entertainment family kiyya kan taatan, nageenya kiyya lagginiif gaarreen kutee bakka jirtanitti isinirra gadaa kufuu. Akkam jirtanii? Naga keessa kan naga kooti. Guyyaa har'aa mucayyoota karaa prank dalaguu deema. Hiriyyaa kooti, bakka saahibatiyyaa na hamatte jedhaanii, bakka mi waan jettu ilaala. Waan isheen jettu ilaala. Prank gabaabaa ta'e karaa dalaguu deema. Yookiin yoo isheen rifatte prank ta'uu itti hima. Yoo isheen rifachuu baatte prank ta'uu ishee booduma haa dhageeffattu. Mi walumaan waan isheen jettu dhageenya. Irratti dawwala yoo milkoomneef. Aloo. Hello. Aloo. Hello. Salaamu alaikum. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madam Amina. Wayyee. Akkami? Nagaa, akkam? Erga bariite maanaan dawwaliin. Akka tasaa ta'e hojiin busy ta'e sanumaaf si bilbiluu dhabee, dhiifama. Hojiin ana hojiin ana si yaadachiisu jechuudha. Jechuun si na yaadachiisa. Ati yeroo kamuu yaani jechuun namni yeroo ganama lafaa ka'ee yeroo fuula fi dhiqatee jedhe kun daa'utiin ilaalaa miti. So kanaafuu ani yeroo kamuu akka daa'utii saniitis ilaaluu fedhaa. Bakka akkuma tasaa ta'ee busy waan tureef, akka tasaa bakka hin jiru busy bakka jechuu busy tureenna. Saniif yoo hojii kiyya xumuree geesse hin bilbilaa fi jedheet maan. Dalagaa booda dawwaltaa jechuudha. Ee, dalagaa xumuree ka'ee lafa geessi bilbila jedhee dhiisee jechuudha. Okay, bareeda. Amma wanti si gaafachuu deemu, an akkanallee sin seenee akka obboleettii xiyyaate si ilaalaa, si jaaladha, baay'ee tokko si jaaladha, hin beektaami? Ee. Innaa akka si jaaladhu sirriitti beekta. Ee. Wanta akkana kanallee Amiina hin gootu jedhee gonkumaa si yaadee hin beeku. Gocha akkana narra raawwatta si si'ee hin beeku. Ana namni gocha akkana irra raawwattu, Amiina. Ee. Ana namnitu gocha akkana irratti raawwattu. Maal maal jette bara deebi? Maa hin dhageessuu? Lakki, mudduu tante kaaseellee hin beeku. Ani yoo haaseellee gaarummaa kan kee qofa namatti dhiyaatus calanqisa malee wanta akka ammatti jettuu kanaan guyyaa takka jechuudha. Guyyaa takka du'ee bada malee jechuudha. Waa'ee kan kee akka obboleetti kiyyaa olitti si jaaladha. Akka obbolaa kootitti, obboleetti kiyyaa oli si kabaja, si jaaladha. Waan si jaaladhuuf garuu anatu siif ibsaa, siif ibsee turellee, garuu otoo ati waan gaarii ammarra jirtu kanallee ol daladdee kaateeti waan badaas daladdee, ani yeroo kamuu nama si duuba deebi'een waa'ee kee haasa'uu miti. Sababbiin nama jaalatan tokko itti dhiyaatanii isuma kana maaliif direct maan abbichuma si dhufee simaa jechuudha. Zaara, maaliif waan akkana dalagde, wanti kun sirraa tolaa jedhee si gaafadha malee ani badummaa kan kee si duuba deebi'ee hin haasa'u. Bakka akka akka si kabaju beektaa, an si jaaladha. Ati waan barbaadde waan gadhee si Amma daladde. tamtuuti homaa hin dubbanne. Namni ati Zaaraan nama gaarii miti, Zaara nama hamtuudha jettee waa'ee kiyya namaa walii haasofta, Amiinaan hin haasoftu jedhee yeroo an kakadhe, lakki kakatanii isimatu haanuma isii irraa baate wanti kun jedhanii natti himan. Nama santu sobee moo situ sobee? Wallaahi billaahi, ani guyyaa takka waan kan kee jechuudha michuu tante malee guyyuma takka waan baddu haasa'ee hin beeku. Dhuguma sitti ma'an. Dhugaa Amina, kana dubbattee hin beektu, hamtuu tiyya. Dhuguma rabbi sitti maaran hee. Waan kee nama abbama fedhe waliinuu ati Zaaraan nama gaariidhaa miti, bakka isheen amalli isheellee nama hamtuudha, nama hin jaalattu Zaaraan, wantoota biraa waan haasoftan ka biraallee jiraate amma akkasumatti hin dubbanne. Lakki, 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 ila dhageeffadhu zaaru. Ani guyyuma takka jechuudha, wallaahi billaahi, dhuguma sitti hima. Anini guyyaa takka jecha Zaara jedhu kaasee badummaa kan kee, amala kan kee, ani yoo namatti illee namni waa'ee isii maaliif mucayoo tana jaalatte jedhanii yoo na gaafatani, ani Zaaraa waan jaaladhuuf qaba. Zaara jechuun anaaf nama gaariidha. Isiniif immoo gaarii ta'uu dhabuu dandeetti. Anaaf immoo Zaaraan nama gaariidha. Sababbiinis nama tokko achuma laaltanii yookaan ammoo zaahiruma suuraa laaltanii akka namni kun ta'u laaltanii badummaa siif badaa ta'uu danda'a. Garuu ani hanga itti dhiyaadhee yoo xiqqaate waggaa 4 yookaan waggaa 5 hanga kanatti guyyaa takka ija keessa isii natti jijjiiramtu yookiin ammoo yeroo tokko tokko ana tufaa ittiin bilbiluu iyyuu dhiiseetiin, yoo dhiisu iyyuu maaliif bilbila naan bilbille jettee kanatti zooreeyyuu deebi'ee na gaafatu isiidha. Ani guyyaa takka waa'ee kan kee badduu tante haasee hin beeku, garuu gaarummaa kan kee sirriitti namatti na hima. Zaaraan nama akkanaati, duraan dursitanii oduu nama kanatti hin dhiyaatin akkanumaan kaatanii nama narrabsinaa. Itti dhiyaadhaa kaatii badummaa isiitiin mishummaa isii adda baafadhaa, yookaan wanni isii jaaladhuuf waan itti dhiyaadhee isii waan isii argeef akkasii jaaladha. Kanaafuu waanuma hin argine tokko ani wallaahi billaahi Zaaraaniin waa'ee kan kee michuu malee baddu tante haasee hin beeku. Garuu badummaa kan kee, Zaara nama akkanaati, nama akkasiiti, wallaahi billaahi waan kan kee dubbadhe illee hin beeku. Takkaayyuu hamtuu tiyya dubbattee hin beektu? Wallaahi takka Nama ati hamtuu walii tante haasoftetu michuu barii tante isheen malee. Si hamattee Zaaraan nama gaariidha. Ani Zaaraan amma ati waan itti dhiyaattee sirriitti anaa wajjin relation qabduu fi isheen sirriitti sitti dhiyaattuyyuu Zaaraan nama hamtuudha jettee jennaan, bakka Zaaraati nama hamtuudha naan jedhaa jiranii bar. Ati waan natti dhiyaattuuf amma waan ati itti himte kana namni kun dhuga jedhee fudhatee na gaafataa jira. Uff, ila dhageeffadhu. An dhuguma jirtu sitti maana bara. Anaaf abbicha kanallee takka yookaan anatu saalfata, takka yookaan namticha kana saalfata. Walirra nu fidi. Maaliif akkana naan jette Amiinaa? Ebalu akkana naan jedhe, abaluutu akkas naan jedhe jettee anaaf namicha kana walitti nu fiddee jechuu nu gaafachuu qabda. Sababbiin yoo namni kunuu waa siin jedhe, namni tokko dhufee yookiin ammoo an hanga si jaaladhu beekuu danda'a namni kun jettee yeroo kana jechuudha. Abbatu mareedha miree boofni. Kanaaf yoo ati nama tokko waanii nama kanaa itti dhiyaattee yookiin ammoo amala isaa bareechitee qabattee itti dhiyaatte, namni kun walitti fidee si buusuuf deema jechuudha. Kanaafuu ani abbaan fedhe, abbaan fedhe, abbaan fedhe osoo jechuun bombiin asitti dhoote, ani badummaa tante takkallee dubbadhee hin beeku. Gaarummaa kan kee yoo Aminaan gaarummaa kan kee hin dubbatti yaani, bakka sunanuma anatu gaarummaa kan kee dubbateera. Arras borus jechuudha hin dubbadhaan. Maaliif waan inni kan kee icciitiidhuma akka obboleetti keetiiti olitti waan natti himattuuf, waan garaa kan kee, waan ati qabdu hunda waan beekuufi, kan nama qaama ofiitiin foon ofiitiin natti kenne tokko uf duuba deebi'ee yoo nyaadhu akkami natti dhagamaan? Garuu gama kiyya akkamii natti jechuudha garuu si galee. Kanaaf ani immoo badummaa tante takkas hin dubbanne, guyyuma takka, guyyuma takka waan tante gaarii malee ani waan kan kee gadhummaa kan kee Bareeddu koo takka I ani waan love you so much. Prank si godhaa jira Zaaraa Entertainment irratti. Har'a zooree zooree dura. Akka ati waa hamtuu koo hin dubbanne hin beeku. Dabareen har'a kan keessa zooree zooree sirra ga'e prankichi kiyya. Osoo ati hamtuu kiyya dubbattee akka hin dubbanne ani nuu sin gaafadha. Sin gaafadhu, yoo osoo atu tasaa dubbattee akka hin dubbanne waan beekuuf Zaaraa Way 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 Entertainment way irratti. Inuma barkaaf na goote yaa obboleetti jedhu, dhuguma rabbuma goolee na buufte. Mee maaltu sitti dhagame yeroo gaafii tana si gaafadhu? Rifatteertaa? Wallahi rifadha. Maaliif jennaani, ani ni baay'ee tokko si jaaladha, baay'ee tokko si kabajaa. Ani ni gaafa sitti dhufe nama gaariidha, ani sitti dhiyaadhe si wajjin waa sirraa baruu fedhaa jedhee, har'a immoo deetee wanta akkanaa waa'ee duuba waa hedduu sirraa baradhee, waa hedduu jechuudha, hedduu sirraa baradhe. Garuu namni waa irraa baratan kana deebanii nyaachuun ammoo nama dhagama. Namni gabatee irraa nyaatu tokkoo fi qalama irraa barreessitee ittiin barattee ittiin sadarkaa kenne malee waa'ee kan kee sinaasu, waa'ee kan kee illee gaa mugulee na buuste. Gaafiin kan kee na ulfaate, dhuguma rabbi. Akka na hamanne anuu dhibbaan dhibba akka ati hamtuu kiyya hin dubbanne anuu dhibbaan dhibbatti beeka. Hamtuu hamtuu an qabullee hin jirtu, yoo osoo jiraatte illee osoo ta'e iyyuu hammeenya kiyya san walii akka na jaalattu waan beekuufi osoo an nama hamtuu iyyuu ta'eetu. Barre hammeennin yaani jechuun amma namni kenna hammeenna minaamina, ani hammeenna illee otoo waanuma fedhameyyuu ta'ee jechuudha, hiriyaa jaalatu takka yookaan nama jaalatu tokko. Yaa hamtuma san waliin jaalatanii jechuu. Osoo namni nama hama namni Hiriyaa tante takka yookaan nama hin jaalattaa. Amala isaa san guutuu waliin fudhatta. Yoo gaaris ta'e gaarummaa isaa san waliin, yoo hamas ta'e hammeenya isaa san waliin. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentiitiin maal jettame? Tole, Zaaraa Entertainmentiidhaan like godhaanii jajjabeessaa. Zaaraa Entertainmentiin waan gaarii godhaa jirti. Osoo dandamee harka sadii afur ka deebanii maatii namaa ta'anii fi akka taataniif barnoota gaarii irraa fudhattanii, yoo share illee gooneef bakka view jedhu san gattu qaatii comment kennaa. Yeroo baay'ee barumsa gaarii irraa barattanii, shamarran keenya keessattuu waan gaarii Zaaraa Entertainmentii isin barsiisaa jirti. Akka hordoftan kabajaaf jaalalaa isin gaafannaa. Wal jajjabeessuun aadaa uummata Oromooti. Kanaaf nyaadhaatii wal nyaachisaa jennaan. Hayyee, galatoomi amuko. Har'a asirratti prankichi kiyya zooree carraan sirra dhufee. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentii, waan nu dhageeffattaniif, nu hordoftaniif galatooma. Prankii kana namni irraa dalagee mucayyoon hiriyaa tiyya. Waan hamaa kiyya osoo Zaarayyuu hamtuu taate hammeenya kiyya san waliin na fudhatti, nama na jaalattu. Osoo ishee waan hamaa hin jedhinne ufitti amantee suuta jettee haasofte, ani yoo akkas jedhee gaafadhu hin boo'itti jedhee irraa eegutti jira, garuu isheen waan hamaa hin dalagne waan beektuuf. Dhuguma inuma na boochisuu geette. Dhuguma rabbi, waan kan kee badduu illee tante taanaan yaanii jechuun baay'ee dhuguma rabbi, yaani otoo dhiira ta'e anas si fuudha ture, garuu maa gochuu hin dandeenye. Kanattu akkanattu. Maa gochuu hin dandeenye, amala gaarii qabdi Zaaraa. Gaafa dhiira taatu taa'ee si eegaa hin heerumu. So guys, waan namoonni family kiyya hin taane itti dabalamaa, family kiyya ta'a. Namoonni dura wajjin turtan isin jaalladha. Hordoftoota Zaaraa Entertainmentii kan taatan, hanga viidiyoo biraatiin walitti dhufnuuf turtiin keessan Zaaraa Entertainmentii wajjin haa ta'u. Viidiyoo like gochuu hin dagatina. Ganaa namoota isin hin beekne illee as jalaa isin yaasee tartiibaan takka takkaan shamarra Oromoo hunda prankiin kiyya isin haa dhaqqabdu. Amma ijoollee beeku qofa osoo hin taane, ijoollee natti dhiyaatan qofa osoo hin taane, shamarran biraallee prankii isin godha. Namni amma Facebook irraa isin guure prankii isin godha, qophaa'aa dabaree haga isin dhaqqabduu fi qophiin guyyaa har'aa harkaa qabnu kanuma. Hanga qophii biraatiin walitti deebinuuf na wajjin turaamoo akkam yeroo gaarii qabaadha.